Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Biyya Raashiyaadhaati ture ministeeruma duraanuu aangoo biraatii wajji mootummaa duraatii wajjiniin aangoo guddoo qabu kanaatiitu akka carraa tahee ifi aangoo irra dhufe. Gaafa duraa ministeerotuma aangawaa jabaadha immoo duraanis guyyaadhaa ifi kursii irra dhufee aangoo qabatee haasawa godhe paarlamaa irratti. Haasawni inni godhe maali? Sirni dabre cunqursaan akkana nu godhee, ummata keenya akkana godhee, qabeenyaan akkana godhanii, lubbuu namaa akkana adamsanii, nama akkana fixanii, miidhaa akkanatti irra oofanii je'eeti haasa'e. San warra paarlamaa kuni ajaa'iban. Sa inni kun alaan dhufne mootummaa dabre sanis wajjuma dalaguudha jira. Wajjuma jiranii arra afaan amma akkana jedhu kanaan akka amma dubbatu kana gaafas maaltu dubbachuu dhoorkee bakka biraatii dhufee ibsee jedhanii dubbachuu gaafachuunis dhibdee barreesse namni tokko xalayaa xiqqoo tokko irra barreesse. Kam ja'a kabajamoo muummicha ministeera keenyaa yeroodhaa akkana jettu kanaati. Akka nama alaa dhufteetitti if laaltaahi. Yeroo ka duraa san bulchus atis aangoo guddoodha qabdaa. Ministeera jabaadha turtee. Maaliif hin dubbatinii gaafas je'ee kabajaa wajjiniin gaafii tana naa deebisii je'ee ka maqaa isaa biratti hin barreessin waraqaa ol ergeef. Waraqaa laaleetuma mootichi hayyuudha maal je'ee eenyutu xalayaa tana barreesse je'e cal jen. Boo eenyu barreesse cal. Xalayaan akka ittu isin himuu jeemma. Hayyee ati kan sirna duraa arrabsu kun sirna duraa abaaru kun yeroo san akkanaa fi akkana turre jedhu kun alaa dhuftee ibsee teehii eessa jirtaa gaafas maan dubbatinii akkamitti arra wahiin dubbadhettee dubbachuu dandeessaa osoo gaafas isaan guddoo qabduu wajjuma waan daleeydan daleeydaniitii xalayaan akkana jettii jeen calcan. Amma abbaan barreesse siin baruu barbaada. Ol ka'ii dubbadhu ana jijeen. Cal jee kaa eenyuuf dubbatare. Cal jennaan na dhagaye jeen deebisaan sii deebi'e. Waanuma arra si ussisiise kana gaafas na ussisiisee jeen. Faamteemma akkuma arraa'uu na dura dubbachuu sodaatteen anis kana dura biyya bulchu san bira dubbachuu sodaadhee jeen. العبرة من هذه القصة سيناتنا ونين دبدي في يوني في يرو دبرتي يرو تكخيزت جران سيمجاهو دبلي وني توباغي هنجرو غافسو أكسنان جاني الرمالي فكرنان جان جتشو دابتي قيادة دنديست خيري فجاسي سينا دلقي وانغاري دلقي تدبرتين ستوكو تبودات إن الحسنات يذهبن السيئات ربنا سبحانه وتعالى غارين بودان فدو هي همتو دراسة ند أبم سيفتي أكما بوكا يرو روبي روبني غلاني لولان كندفه قشاشا في هو بدا بمسيسو مغالا قل قل ليسي وهم دهاروتي يوني في دورانتو غورتلي بودر رفتي وان تك سريفتشون خن إنادا بيخا أغافسو أكسنان جاني لكي ati gaafasuu akkas naan je'ani jettee maal naan je'an jechaa kan hin deemne yoonii fi bilisaan sammuu danteetiin waan takka jijjiiraa ka deemtu taate akkasuma jijjiirtaa dubbii bulchaa saniirraa gorsa haa isinii taatuuhi jechuudhaan dhaammachuu barbaade. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.